مباركي لفراب فيفتمو أنا لفراب فيفت تقو وجه ألقى قبا بلون الكما وتلقى كي قبا صدق جمراني مباركي لفم بلش سنال قارة بلش mana keessa yoo gaarii taate yoo tokkotti dabalani inuu tasa gaaroo gaafa jaarti walla hidhame san bara biyyiin viidiyoo dubbise jaarsa baasisiise beeyta amma gadhee nama namantu asirraa si galee walla maa soddaadha bar viidiyoo dubbise waanuma induu amalee nama dura amma kijiba jedha jedhanii bira amma tuuga ittinne jenne imeera kanaan dura icciti yoo bira keessa taa'e abbaa koo wargana dhukkubu jammare wallahi ergan gaafa dhiiga fudhuutii doktor waan keessa taa'u dideera dhiiga tarii namicha dhiiga namichaatu waa keessa taa'u jedhe shakke amma gaarii kee ta'uu danda'u amma gaarii kee ta'uu danda'u gorsaa kee dhiisi ana siin jedhe dhiisi lama kara kee kennoota jijjiiru kanarratti jijjiiru jenneen Wati dabalu lama sangaan tokko yeroo qotu dhaggeeffadhu boostanii maatii abbaan bara wanni dhufe dhufu sangaan tokko yeroo qotu yoo barbaade ciisa yoo barbaade maal ta'a yoo lama ta'e tokko yoo ciise tokko hin deema miti xiqqeessa tokko inni tokko mukee caala deema lamaan yaani iskoortii qabaachuun gaarii mataa ati katiin jedhu paartii kafaa miseensa paartii kafaa oti barbaanne fuunamaa Ayoni bukafaa fuudhaa jirti nu shikiraan way abaawo taane waa Kasira kuno walaabas ni jire. Obboleessu ati nan qalladee afaanii waa fuchuuf jettee nagaa baata mana keessa. Ana keetti gadi ba'u ammas maslaalii naaf hiddamu akkama gaafa manni gubatee naaf dussee jiru maslaalii naaf hiddan maslaalii illee qaqqabu. Nu karaa hayyoota keenya dirra deemna karaa hooggantoota paartii keenya dirra. Dhaggeeffadhu. Warri abaawo deeggaruu fi warri abadhaadhina deeggaruu jaartii takka takkaan haa ta'u gaaf duuti tiraataachoo guddaa. Bakka jedhee tokko tokko ta'an immoo lammeeffannee jiraan. Ati karaa kam koo firiyaa maaliif akka kana koo fi? Amma bara osoo Jawaarii fi Hamzaa waan akkanaa poosti godhe ijoolleen guutuu warri badhaadhina deeggaruuf warri kafaa warri abaawo deeggaruullee gara kafaa goraba. Deeggartoota baay'ee horanna jira. Inni jedhatamma gara kamiin goruuf isheetti biqa gara maaliifaa moo osuma afaan oromootti deebita? Ani amma jaanii fuudhuu barbaadaan. Way jaanii koomoo? Maa riqaatu si fuute iraan turre amma keetaa ta'e maqaa sitti dhahunan asirratti turre. Daalaa miti. Jechuun baay'ee walii galla jechuun gadi wallaahi baay'ee jaalladhatatti. Meeqa jaalataa oolta dhiisi kaatu nu qabdu. Wallaahi anaafisiidha keessa walitti arganne wal dubdubne malee waliin hin taphannu. Mubaarakii faamiliidha. Ana Mubaarak waliin taphannu netti. Gaafadhu ijoollee. Anaaf jaanii qaatti taphachuu dhibne waliin. Dhiisi borcii kana fuulii garaa si guute kana ilaaltee nama guddaa abbaa qabeenyaa si seeti hin sobdu. Muudii si qaban. Mucaa. Wabii mucaadhaan walii galla waan ta'eef yaani bakka karaa kootti karama koo jirtaaf shir bakka rakkoo qabu waan xiqqoodhuma si waasti jabeessaa gaaffii. Waan lubbuu keessan jaalatu obboleessa keessan hin jaaladhaan bara hadiisa rabbiitirra jira eegamuu jaalatte yoo na jenna hadiiste maa rakkoo qabu. Dubartiin keessa hin jirtu. Dubartiin keessa jirtu. Waan barbaadde gaafadhu. Waan barbaadde gaafadhu dubartiin keessa hin jirtu. Akkam goonare? Ati goonu? Ishii namaaf an kenna jedhe. Ati tokko ishee argeera gondoree wayi. Gondoree baala anteenaa ishana. Furdaa jennaan haga helanii lama ga'u jira. Geexee jennaan nagiree. Gara guguddaan jaaladhu isima yoo taate isima waan baay'ee iyya adda yaa. Furdoon natti dawwattu achuma iyya. Amma helan lama keessa. Waan namni liqina irraa qabu natti dawwalee silkii dubartii guguddaa kaasuu sodaadha. Wallahi. Kanaafin dhala tokko jalaa kaasuu hin deebi'anaa dawwalte. Asii. Dubartii furdoo yoo na dawwalte. Namni dubartii furdoo na dawwaleef namni silkii namni liqina irraa qabu na bira tokko mana yaada. Rabbi jee dhaggeeffadhu. Sooma keessa namni wayii karaa jaami'an Nasriitti si argee si dubbise. Dubbifteeni. Achumaanii manan barbaadaa siin jennaan nama siin barbaadaa jetteeni lakkoofsa kee naa kenni jennaan
laa ati keenaa kenni natti bilbiluun hin ta'uu jetteeni achuma asii keessa hin qabanne fakkaata naan dawwalleedha jette maa cinqabta abboon jedheeni qabadhu naafis dawwali siifis danda'u yaadatte abijaa yaadatte ta'a kara ramadaana keessa masjiida nasri osoo hin taane kara suuqii kee afootti yaadadha sandabseenii sigalee lafti hotichi abbee wajjin natti dhufanii bakka anis guddaa kana yaadafta kanaaf sobdee lakkoofsa naa kennettee kuttee hin bareeddi garuu fudhatte malee egaa akkana naa jedhanii shakke beekta ana gaafa jaartii saaliminaa minnaan aamaa wal argate doktorri bilbila naa kenni malee naa kennuu didee jette naa kenni naan jedhe ma walaanaan dawwallan maasee cinqabboon jedheen fedhe lakkoofsa keereen miskoolatti godhachumaan galatoomi wallaahi ati nama gaariidha jette amma dabarsuuf xaqlaa ministeerii tokko jira achitti dabarsuuf mana iyyaafataa mana argee qoy gaa namicha gaafadhe beektaa namicha sana beektaa garuu booddeessitti maallatti bilbilan immoo mana kireessitaa jennaan siingiriidhaan jedhe ammaaf yeroo natti dhuftu siingiriidhaan jedhe waan boodaan jiru hin beeku balee jennaani nan laala jedhe ilaalee sitti ilaali jedhe yoo singirii ta'e ani dhiira manatti na deddeebi'uu hin jaalladhu. Singilii kun namatti tola bar singilii kireessu. Maalii fi singirii namatti tola garuu isa bada gubaa. Hin beekan dubartiin singilii maa bareeda walla. Maali rakkoon maali? Gaasheen illee egaa manuma keessaa tokko tokko bishaan shaayiruma danfistuudhaaf jedhee jaartii namaa jajuun hin jabaata. Bata. Singilii waamichuma irratti sitti tolti bakka tajaajila qabdu ati nafa foon harreeti dubartiin jaarsa qabduu fi foon harree takka. Wallahi. Yeroo namni qaamu singiliin kun beektaa shaayitee shaayee danfiftee namaa kentii buna. Amma bara akkatti qaala'uuna jedhaniitiin heerumuu bare akkuma namummaan kun itti haase wannoo jedhuu fi heerumuu dhiisanii ta'aa jiru kalookeeshina natti ergoo Suudaan irra. Ati shamarran arsii fuudhuu hawwii qaban jettu haga na hawwiin xiqqaa daa'imni xiqqaan sibiraa fuudhu gaafa duute jaannata keessatti fuudhuu barbaada maan fuune arsii. Bakki boo ija jaamsee on hawwii maalan fuudhaan. Ija jaamsee ija shamarran arsiidhaa jaamsee. Maalin tala buraatti. Shamarran arsiitti ilaaltumu. Jechuun koo ija arsii jaamsee jechuun koo ati loqonni kooti loqonni kee kunniiru. Walirraa gafa gahan. Ija jaamse jechuun yaani bakka fakkeenyaaf burtukaanii babbareedaa yeroo gurguramu keessaa bareedaa sanamni yeroo namni fudhatu ija keessaa fuutaa abboo jedhama. Yookiin mucaati kolloo bareedaa wayii yeroo keessaa luqqiste naggaadeen balaa sitti buufti naggaadeen caati. Ija keessaa fuutaa sin jetti sii galee mootii shamarran arsiitiin talattiin baay'ee bareedde jechuu barbaade tana moosiin galu siin. Kanaawii ka. Egaa. Ija keessaa jaamsee galee on siin jedhe maalan fuudhaa amma sii galee bareedduun biraa namne lakkii boqon gara olii jirtu. Laa lakkiyyuu bira hidhe maan akkoo qaba silaa lamma fuudhu barbaaddu miti. Akkasii wasakkala inaaffaan kan keetii immoo biyya lafaan maal jechuudha bee woy wallaahi akka haala manaa keetti seebar wallaahi inshaallah kan sii miti ungattee ofitti ta'etu maasii dhibe siin woy wallaahi mirga namaa dhiibuudha kun dhaqee mana banee fi ol galchaan anuulee kana fuula dura fi gortee bar wallaahi anu jaartii kiyya bira keessan see isiin seeni malee sila mana koo turte amma dhaqee mana balaafan maal jechuudha Nazii ayina xuru adeellam kuni mirga samiiraa dhiibuudha duuban hiriiri malee fuula duraan hin dhaabbatina inshaallah jilbarra mataarra nakaa'u dhiisuu balleessite mataa kiyya harma keessa si kaa'achuu balleessite. La ilaha illallah. Jettee yoo fuula duratti baatee dhaabbattere jaarsa nama. Baga seko mana dikattee dibattee meeshaa kee marattee dhatteere kan maallaqa ofirraa qabu. Ajaa'iba wallahi namni tokko tokko. Bardirriin simaa deebi'a bar zooroo gaafa fuutu sii deebi'a geejjaa jedhani. Doktor dhaga'i namichatii jaartii fuuchuu dhaqee bakka ta'e wayiiti dhaqee maal qabdaa jedhaniini jennaani nan sagada jedha. Duniyaa maal qabdaa jedhaniin nan sagada jedha.
namichi duniyaa ittiin jiraattu jiraachifattu maal qabda jedhan nan sagada jedhe ammas obboleessoo rabbiif sagadda akiraa keetti sagadda intala kiyya waan ittiin horattu waan ittiin jiraachifattu maal qabda jennaan hin qabuu jedhadhan harree muullee qabdu waan ittiin bishaanii feetee ittiin qoraan feetee gurgurtee illee ittiin jiraachiftenaan hin qabuu jedhe egaa immoo mana dheessatti fudhattee galta mana wayii immoo xiqqoo masii qabdaa waan itti fudhattee galtu jennaan hin qabuu jedhe dhiqattee dibattee meeshaa kee marattee intala kiyya hojjettee jedhe ka'ii deemi jedheen taras akkana. Hin qabu dhugaa singiliidha. Jaarsa akkan kee kan gaariin barbaade haati seenaa eebbifamtuudha dhugaa. Ijoollee Jimmaa ta'e? Jimmaa? Jimma moo daabana manni kee? Jimma moo daabana jaanni kee? Jibba moo jaalala yaanni kee? Michuun koo anuu dhufaa Ana moo Mubaarakiin irra jaalladha? No, silamanuu barbaadu. No, asli ko ugaa jaarsa tokko kan akka Mubaarak. Amma osoo ana Mubaarak karaa deemu mana ganda keessan dhufnee nutti dhiitee nu bulchisiin jenne bakkeen manni ati keessa galtu kiraayii yoo ta'e lafa nama tokko qofa raffisaa argaan kee nama lama raffisaa so Mubaarakiin lafa raffiftamoo ana lafa raffiftu tokko wajji algaa gubbaa buluun dirqama yoo ta'e algaa kee gubbaa. Sodaa jimuranii irraa Mubaarakiin lafa bulcha sin algaarra bulcha. Dhugaa qosni qosaadha asli garuu dhugaa rabbii akkuma abbaa kootti jechuudha obboleessa kootaati sima mana maal akka ta'e beeku otoo ta dhugaa rabbii jaarsa itti amantee jaarsa naa fide akka neermuun beektaa dhugaa wallaahi laati. Garuu Mubaarak kanan amanii yoo ati bira bulchite halkan deddeema hirriba keessa shallee. Mubaarak kana shamarri guutuun nama dargitee si nama na. Kana maan balleessin mubeenis nama gaariidha abbaa miskiinaati garuu sin caalu nama gaarii garuu maal asli obbira qiibsitee kaatee jechuudha. Mubeenis nama gaariidha. Manatti sagalchuun koo nama guddaa ta'etani. Walumattuu si waggaa meeqa jirta kuweetiin? dhagai walumattuu si galchuu nama guddaa ta'etani. Waggaa 5? Oh, ma biyyatti waa ijaarrattee mana ijaarratte? Mana ijaarranne garuu gara fuulduraatti biizinasii wayii keessa galuun barbaada. Mana abbaa mana na fudhatu mana ijaaree na fuudha malee lafa bituun barbaadu. Afeera wanta kana giifti ko mana ijaarradhu abbaan mana kana booddee mana ijaaree na fuudha. Abbaan mana yoo qabeenya qabaatan mana hin dhufu ishii ijaarradhu man. Jiru ijoolleen gaana kana birrii qaban jiru. Isin shamarraniin lafa bitinaa birrii keessan keewwadhaa. Biizinasii adda addaa deemaa hojjedha. Nu bira kaata birrii kee? Halo. Baankiin keewwadha kaa'e. Bakka. Jabaadhu waliin qabadha. Ishii rakkisi biraa jiraatu. Nagaan turre nyaachisina jettee namatti irraa nyaate. Mudannoo qabda mee namatti sokkisa nyaate. Aayani mudannoo hin qabu. Garuu mudannoo gara maatiitiin qaba. Maatittis caalistanii birri keessan ergatina. WhatsApp ምናምን nyaataamne? No. Wallahi. Kaabuuf nyaataamne jedhne janajaname. Rabbee dagaa konkolaataan irratti tabuusun nyaatamne. Rabbi isaa eegu amma. Tole baa. Amiin. Ante shamarran keessan kara sagalee maa akkana bareedama. Mubaarak. Nan tottolchisiin tadina waraantee kaateeti. Oluma sigachuun koo jettee nama guddaa ta'e tannaa jettee abbaati. Sitti namni bar Mubaarak lama bulchetti hammadhee bula jette. Isa jettee maa ergantana ammoo akkana gootee jennaani oluma sigalchuu iyyuu waan gammachuu qabuuf naan jetteeti. Jechuun nama guddaa waan ta'eef. Obbo Bakkeetti si hambisu.
Araada wayiiti garuu fooloo goonu fooloo deebifnuufi. Fooloo deebiseeraa fi irraa kaafadhaa jiran. Duru fooloo deebiteef ilaala nama fooloo isiitu gattu qeellaalle banne. Kama si shakkitu si shakkite. Namoota shamarran eebba qabdan qofatu amma dhufee fi masoota lamaan sagalee dhagaa bakka tokko ta'anii warra beekuun galchu maqaa gattuqee gubbarraa galcha malee. Baay'ee wayi. Waan dhaamattuu qabdallee yoo barbaadan achumaan dhaabattan amma eenyu galchaa suuraa mubaarak